Anaaf Guyyaan Genyaan Burqaa haara dhostee utuu Dinii ilaluu Simbo natti gotee jedheeni guyyaa tokko walaleesse sanuma keessaa kukkutee tayya waan yaadadhu isinii barreesse jechuudha ganama walaloo baay'een nama hin jiru akkas jedha hubadhu jedha dhugaatu dhugaaf dubbata daangaa isaaf falmata waan mu'ame fakkaateetu misheetu lafa qabate dhugaa dubbachuun dhiisu isa kan gogaa jiisu daawwaa dhalootaati summii jal'ootaati eenyu duran dhaabbatu gaafanni nuuf dubbatu leencichi ija barbadaa gootaa Yesuus gammadaa rakkina koomaaf jetta maaliif haala godhatta imbitte moon dhalchite amani Yesuusitti in dabartaa cabsite Goma taaraafti baattuu toshituu fi falfaltuu Yesuus tuqaanesse nagaa mana kee galche gadi deemuu nafeera barri unuuf dhufeera barri dukkanaaf darbee ifti kunoo ta'eera qoosaatti maaliif qabda waan wangeelli dubbatu amani Yesuusitti garaan kees hawwatu waan hundinuu in darbaa akkuma fixeensaa abdiin ijaan argamu boroosumaa bineensaa abdiin keen godhatini mallatticha bineensaa abdiin inni borii kakuudhaan si geggeessa isuma amanadhu simbuusu karaa irratti inni akka namaa miti bakkeetti singatuuti daawwaa dhalootaati Yesuusidha maqaansaa mana diigame jaaree jireenya jalqabsiisa amanaa saba koo yaa saba adulaalaa seexanni qaaneera sokkuudhaaf karaa laalaa amanaa saba koo yaa saba adulaalaa xonqaa'inoo qaana'ee deemuudhaaf karaa laalaa agayi waaqayyooni waaqayyotu jaalala sitaatisa gooftaan dhaloota isaatiif galaa jedha mitiin waaqayyoon keenya isa dubbatee sobu kan haalotaan nu sossobu kan deemee nu lafafu kan ka'ee jilbilaafu aangoo qaba waaqayyoo humni isaa sin dadhabu yoo si eebbisuudhaaf jedhu jecha qofarkaan dhabu gola keeti abaasa sirraa cabsa gola keetti ol seena harki kee qullaan ta'u gombisaan kee hin hir'atu waagiin midhaan kee dha'u korojoon kee dhimmisu ol keessee dhaqeen dhabdu yoo baates kuftee cabdu balaadhaaf sababan taatu harka ormaan hin dhaanamtu hiixadhu waaqayyoo fi kan waaqayyoon nyaatiini kan isaa fudhattee galtee abaasaaf hin ta'ini yoo ga'ee kee baate kan waaqayyoo yoo laatti gadi baatu eebbaaf taata ol galtutoo kanuma gombisaan kee hir'atu jallootaan hin gubattu daandiin kee wal qixxaata hundaaf hangafa taata dhibeen dhaloota miidhu raawwatee sin argatu korojoon kee dhimmisu xiqqoo keetu baay'ata nyaannuu maaddiirraan dhumu beelli baraas sin tuqu kanaaf laadhu waaqaa fi sirraa barbaada har'asi waaqayyoo hunduma keessa na eebbisu eebbifama waaqayyo sina eebbisu yoo yeroo qabaanne guyyaa sanbataa tokko amma baadiyyaa deemna egaa gaafa baranne magaalaa galla seenee baranne amma bishaan waraabbiidhaaf akka naggaadee arroota dudduuba deemna gaa arroota oofaa jalliisaa kaanii